Stop, na bira hin darbinaa. Please, na bira hin darbinaa. Viidiyoo kana copy link, share, duet naa godha. Haga dandeessanii copy link naa godha. Haga dandeessanii duet naa godha. Maallaqa ittiin baastanii. Viidiyoon tiyya har'aa waa'ee uummata keenya Beeruut keessa jiraniif, Oromoo tiyya biyya Beeruut keessa jirtuudhaaf. Duraan dursa ijoolleen teenya biyya Beeruut keessa jirtan, Rabbiin sinaa eegu, Rabbiin nagaadha biyya san keessa sinaa baasu. Akkuma nagaadhaan biyya san galtan, nagaadhaan Rabbiin achii sinaa baasu. Beeruut erga biyya Israa'el hojii lola walitti bante torban guutteetti. Egaa dhukaasa guyyaa oon dhukaasa, guyyaa fooqiin jigaa oola. Guyyaa oon lubbuun ilma namaa bahaa oolaa jechuudha. Rabbiin achi keessaa sinaa baasu. Gaafiin koo imbaasiidhaaf. Imbaasiin keenya biyya Itoophiyaadhaa biyya san keessa jiru hojiin isaa maal? Maal hojjechaa jira? Maalis godhaa jira? Imbaasiin biyyoota biraa zeegaa isaa biyya san keessa jiru furmaata laachaa jira. Kan keenya hoo furmaata godhaa jira? Furmaata laachaa jira? Zeegaa isaa ofitti yaammachaa jira? Zeegaa isaa ofitti qabachaa jira? Ijoolleen teenya karaa irratti bittinnooftee akka saree ta'aa jirti jechuudha. Kanaaf hundi keenya gahee mataa keenyaa ba'uu qabna. Sagalee ta'uufii qabna. Oromoo tiyya biyya Beerut keessa jirtan, Waaqayyo sinaa baasu. Ammallee.